qulqulloonni gooftaanuuf kadhaaraadha nu baaduuf jenna akka Sodoom Gomora luboonni samiirraa digdamii arfanii qomoonni ergamoota Waaqaaf ergamtanii qulqulloonni gooftaanuuf kadhaaraadha nu baaduuf jenna akka Sodoomiif Gomora. Ergamoonni Gooftaa warri filamtanii fuuldura Hoolichaa isin dhaabbattanii araara kadhattuuf ijoollee Addaamii maaloo nuuf kadhadhaa ilma Maariyaamii imimmaantoota laalee maaloo nu fayyisee kadhannoo ergamoota Gooftaa maaloo nu deebisee araara siin jennaa maaloo fuula keetti kufnee harkaa fi ija keenya Amaanu'el gara keetti ol kaafnee luboonni samiirraa digdamii arfanii qomoonni ergamoota Waaqaaf ergamtanii qulqulloonni gooftaanuuf kadhaaraadha nu baaduuf jenna akka Sodoomiif Gomora. Lapheen keenya didee baay'ee jabaateera daandii isaa boodisaa filatee ka'eera dhiphina gidduutti nu gatuutiif jira qulqulloonni gooftaanuuf kadhaadhara imimmaantoota laalee maaloo nu fayyisee kadhannoo ergamoota Gooftaa maaloo nu deebisee araara siin jennaa maaloo fuula keetti kufnee harkaa fi ija keenya Amaanu'el gara keetti ol kaafnee luboonni samiirraa digdamii arfanii qomoonni ergamoota Waaqaaf ergamtanii qulqulloonni gooftaanuuf kadhaaraadha nu baaduuf jenna akka Sodoomiif Gomora. Araara kadhattu ixaana aarsitanii kadhannoo ilmaan namaa isin ol baastanii araataana keessaan fuula Gooftaatti ba'a kadhannoon keessanii Gooftaa bira ga'a imimmaantoota laalee maaloo nu fayyisee kadhannoo ergamoota Gooftaa maaloo nu deebisee araara siin jennaa maaloo fuula keetti kufnee harkaa fi ija keenya Amaanu'el gara keetti ol kaafnee luboonni samiirraa digdamii arfanii qomoonni ergamoota Waaqaaf ergamtanii qulqulloonni Gooftaa
waanuma hojjenne ni arganna achitti. Tolota Waaqayyoo maaloo nuuf kadhadha. Eessa dhaquuf jirra maaloo nuuf hawwadha. Imimmaan tolota laalee maaloo nu fayyise. Kadhannoo ergamootaan Gooftaa maaloo nu deebise. Araara siin jenna maaloo fuula keetti kufne. Harkaa fi ija keenya Amaanu'el gara keetti ol kaafne. Luboonni samiirraa digdamii arfanii qomoon ergamootaa Waaqaaf ergamtanii. Qulqulloonni Gooftaa nuuf kadhaa. Nu baaduuf jenna akka Sodoomiif Gomoraa. Luboonni samiirraa digdamii arfanii qomoon ergamootaa Waaqaaf ergamtanii. Qulqulloonni Gooftaa nuuf kadhaa. Nu baaduuf jenna akka Sodoomiif Gomoraa.